Namni sammuu daa'immanii bocuu irratti hojjetu biyya ijaaraa jiraata. Waan mucooliin yeroo mucummaa isaaniitti dhagaa guddatan jiruu fi jireenya bara isaanii guutuu keessa darban keessatti isaan qixeessuudhaaf ga'een isaa baay'ee guddaadha. Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaamiin wabeeffatee namni tokko utuu dubbatu hin dhaga'e. Yeroo inni mucaa turetti yoo ijoolleen bakka itti reemnaan inni boo'aa gara manaatti galu akkamiin sodaattee boossa jechuun abbaan koloneel Mangistuu itti dabalee reebaa ture jedhama. Kun ammoo akka inni miira ijaa ba'uutiin guddatu isa taasiseera. Kanaaf hojjetoota bittaa mootummaa isaa keessa isa waliin hojjetanis haa ta'u warra isaan morman ajjeesuufis ta'e barbadeessuuf garaa hin laafuuf ture. Sammuu isaa gara bitaatti yaadaa guddate sanatu hammeenya isaa qajeelummaatti akka inni lakkaa'atu isa godhe. Kanaanis mootummaan isaa hudhaatti akka cituuf ofuma isaa sababa hangafaa ta'uutti isa geesseera. Mootummaa isaa qofaa ammoo miti. Biyyis saba ishee waliin gaaga'ama siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa yeroo dheeraaf gatii ishee kaffalchiisu keessatti kufuudhaan dhiigni namoota toloota hedduun garmalee dhangala'uudhaan abaarsa biyyattiitti fiduu keessatti qooda guddaa fudhachuu danda'ee jira. Maatiin tokko tokko daa'imoota isaanii akka ta'utti nyaachisu, akka ta'utti obaasu, hamma eegamu olittis itti uwwisu. Sammuu isaanii fi hafuura isaaniitti garuu warra deegoodha. Dhagni uffata irra akka caalu, jireenyas nyaata irra akka barbaachisu itti himaa hin guddisani. Qooda kanaa faaya bor arcee baduun faayanii warra sammuu isaanii keessatti gurguddootatti ofii isaanii ilaalanii sammuu namoota gara biroo keessatti garuu xixinnayyoota warra waa'ee hin baasne ta'anii jiraatu. Ijoollonni akkasiin guddatan ofittoo waan ta'aniif biyya itti fufee jiraatu ijaaruu keessatti qooda hin qabaatan. Yoo akka tasaa aangoo argatanii biyya gaggeessuuf muudamanis albaadhummaatti waan guddataniif garaa isaanii guuttachuudhaaf hojjetu. Qalqalloo haadhayyeessaa duwwaa taasisanii man'ee isaanii guuttatu. Akka qiinqanii seemmoo gombisaa nyaatee jigsuutti suuta keessa gara biyya nyaatanii jigsuutti adeemu. Xumurri isaaniis isa badduu baasaa ta'a. Karaa gara biraa immoo maatii fi guddistoonni tokko tokko sammuun ijoollota isaanii qajeeltootti yaadaa akka guddatuuf xinnummaa isaanii irraa jalqabanii irratti hojjetu. Jechoota haamileessoodhaa fi nyaata bilchina sammuu isaaniitiif isaan fayyadu sooraa isaan guddisu. Daa'imootni akkanaa kun bifaan, miiraan, xiinsammuudhaan, hawaasummaadhaanis guddina madaalawaa qabaatu. Qajeelchanii waan yaadaniif nama waliin jiraachuutti hin rakkatani. Isaan akkasiitu biyyaaf abdatama. Gaggeessummaadhaaf mijaa'aadha. Dura bu'anii adeemus ta'ee duuba goranii oofuudhaaf hin danqamani. Soorata sammuu isaan mucummaa isaaniitti soorachaa guddatantu kanaaf isaan qopheessa. Biyyi dhaloota akkasii irratti ijaaramtus qilleensi waraanaa bitaa fi mirgaan itti qilleensa'ee bokkaanis yoo itti roobeyyuu biyyi isaanii isaan irratti ijaaramte waan jirtuuf ofii isaanii dabarsanii kennuuf. Biyyatu isaaniif jiraata otoo hin taane isaantu biyya isaaniif jiraata. Kanaaf gaafa hundumaa biyyi isaanii ijaaramtuudha. Kitaaba Haamileessaa keessaa kan fudhatame.